Ashamar kafune da wato tafi wurdota AJ makam jirtu nagin rabbi gudan bakum sinjirtani tisin rajara to cham anoli global media ira odugu yarra kabde sinif dia dira odugu yarra kan isinitimu antolcha huseni hanga tumuro kopike nati nafana turan afira kinam Dawato ta kenna kibajamo guyar ras akuma baratame oduwan jajjabo biye kenya fi adunya lesan kabanne isinif dianne jiram oduwan kras tartiba isanitin tokkola wasa dijenne kan isin brangenu taham garo odu kenna ti isin dibar sundurati tamsas ni kenna idile guyya guyan aka isin bergawu akosuma wantoti harofti kara media kenna tin isinif derban bifasal paten aka isin bergawu waron youtube channel kenna subscribe hingodatin youtube channel kenna subscribe goda jacham akasuma wari page facebook na like follow hingudatinis page facebook na follow like follow gudadajitam amma kallatiman gara odefanno qabanne dufnetti isin cesifnam suut masuta went china ti italiani team spain fransai german america ti argaturren gara biyekenna tis dufajram covid 19 iro amma kana biyekenna ti hala safisatehen dabalajram Guyar Rakofa Namasagal Red Team Argamem. Iroamakana Ethiopia Kisa Team Covid Kurasagal Hala Hamakana Babatla Chajratun Namota Hidu Team Iyado Gudda Umejram. Tikafi Guddan Bekafi Wallalan Hayufi Tikanis Kunis Hundu Dubartifi Iris Dergagesaf Dergagetin Jarsafi Jolin Namni Hundi Team Makanan Shorukaha Jram. Ethiopian biya hiyetinam biya humnisi tikotim biyoni ak America tun lukuba kanatu achuda dabanitinin falli harkabadem gujati lubbu namota kumalla kamani awalat jurum biyoni jajjabon ak italian fransais ibe kanatu achuda wa tokko wanti sanfidan dabamnan lubbu lamile isani adchajra guyara gujati namote dutu ibe kanan qabamajram jabi nisani guddin nisani Covid kuda segal overwrite tisuf isan indan desif nem jari warri humni kaban sunu arka kenata jurum Ethiopia kisati iben kun bifakanan babat lannanin rakku akamia aka gesisu tilmamun namahin dibum Ethiopia dinamoni virusi corona Covid kuda segal inkaman iro amma kana jata mission ganit jurum Aka gabasini ministera fayya Ethiopia agar sisutim Ethiopia ti namoti virusi Covid kuda segal inkaman guyar rakofa Sagal dabalatan argamu ministerichi beksisem. Saati jemi afudar bekisadim. Korano laboratori taasifamen. Namoza dibba afurif afurtamila makesam. Namni sagal virusi korona ankabamun mirkana et jram. Kanuma wal kabate Ethiopia ti lakosi namoni virusi korona ankabamanim. Jata mishan geet jram. Ministeri fayya Dr. Lia Tadesa ak isneti. Guyara virusi ak kaban kan mirkana em. Namoni hundu. Sena imala biyala kan kabanida jiranit jurum. Namoza virus chan kabaman ke satorba lammi le Ethiopia yotan. Toko lammi irtra. Toko ammo lammumma hindi kan kabuta u himanit jurum. Lammi le Ethiopia afur. Dubai ragar Ethiopia rufun baka tursisa addati urrufin taafi kan turidam. Lama turki vi toko ammo. Sena imala biya ingiliz kan kabani yotan. Hundi sani baka tursisa addati. Hordofi taafi kan tureda taus kasanit jurum. Lamilen hindi umri didama Amerika akasumas. Lamilen ertara umri afurtama ammo sena imala Dubai kan kabanta un himanit jurum. Kutaya ladda kisati kan argaman namota lama kesa toko. Fayyan isa foya un kuticha kesa bohus dubbatanit jurum. Ministeri fayya Ethiopia adde liat haddasam. Turban kana lolli guddan oromo tawallo fi motumana no far gidduti gaggifamun niyada tamam lola kana irratti motumana no far danga isabal ifachu dajacha oromo tawallo warana irratti banim oromo tawallo irra nama shana jesudan nama jahammo madesu niyada tamam madon oromo tawallo yero amma kana hospital kamise kisati waldana maka jiranis yero gara yero ti sini gaba sun kenna niyada tamam Hata ugaru urumoni uwallum Wera risandra tiba na mekana ufra kula chudaf Liyu hayli afar nama kuda torba ajesu nis niyada tamam Akasuma anamota hedus madesu niyada tamam Wallo ilmi gota, wallo biyu gota, wallo sanyi gota Wera ra uliyu hayli afar erra tiba nem Ufra kula chudan dina namashan erra ajese Devise nama kuda torba erra ajesu njifano galmeset jram Motumma nanu afar hamun kanan bay e dalanem Ummati afarisu wankanan bay e dalanani. Kufati sani kanati kandalanan
Afaroni Ethiopia case jiran Afaroni Eritrea case jiranii fi Afaroni Djibouti case jiran walitti dhaamuudhaan Oromota wallo bakka agitanitti miidhaa waliin jechaa waan jiraniif Oromoonni wallo biyya Djibouti keessa jirtan akkasuma naannoo Eritrea yoo jiraattan akkasuma warri biyya jirtanis of eeggannoo cimaa godhaa ummanni haaloo bahachuudhaaf nama wallo bakka argitanitti tarkaanfii irratti fudhadhaa jechuudhaan waa waliidhaamaa jiraniif kanaafuu tasaa akka tarkaanfii irratti hin fudhanne hundi ilmaan Oromoo wallo bakka jirtanitti of eeggannoo cimsaa jechuun Oromoonni wallo biyya Djibouti magaalaa Tojorraa jiran dhaamsa nuuf dabarsanii jiru. Ergaa isaanis bilbilaan dubbifne akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Egaa isaan beekaa bara afariin agartee biyya sana jiranitti hin jedhe Eritiraa fi Itoophiyaa fi Djibouti jiran miti irra isaa sanyiin isaanii. Eeyyeen. Saniif amma egaa agartee warra amma egaa jalaa warri isaanii jalaa du'e kanatu agartee egaa kana nuti dirmadhaa jedhanii agartee kan biyya keessaatis biyya hundatu ijatu jiran jechaadha. Amma saniin kan keereen migaatii keessa jirra moo kamreen Oromoonni keessa waan jiranii. Kanaaf sodaa hamaa keessa jirraa jedhaa jirta. Amma egaa karaa naannoo Tojorraa jedhan kanatti nama tokko tokko karaa xiyya qaban agartee ati warra eessaati? Dawee moo eessaa? Maali? Jedhan egaa gaaffii tokko tokko jiran jechanii. Amma egaa wanni kun gara biyya malaataa yeroo jennee ilaallu gara jeequmsaatti deemuuf deema. Kanaafuu yeroo hunda bilbila nurraan cufina agartee banaa godhaan nu eegaa kan jennu jechaadha. Haala jirtu akkasitti waliin taphanna egaa waan biyya jiruuti akkasitti jirutti jechaadha. Tole uummata tokko rakkoon hin jiru rakkoon isinirra ga'e yoo jiraate karaa waatsaap kennaatiin nu qunnamaa yookaan karaa amma isin qunnamne kanaan nu qunnamaati. Rakkoo isinirra ga'e hunda yeroo yerootti nuuf dabarsaa nullee mootummaa Oromootiin isiniif geenna. Amma kaleessallee waa xiqqoo waa isin ergeen ture na fakkaata. Injinar Takkalaa Uumaa fi Dr. Liyaa Taaddasaa yaala vaayirasii koronaa waliin walqabatee tajaajila laachaa kan jiru giddugala dandamannaa daawwatan. Itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injinar Takkalaa Uumaa ministeera fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa waliin ta'uun ogeessota fayyaa giddugalichaatti tajaajila laachaa jiran waliinis mari'atanii jiru. Ogeessonni fayyaa gara alaatti otoo hin bahin jireenya isaanii guutuu giddugalicha keessaa taasifachuun rakkinni tajaajila garaagaraa fi dhiyeessii akka isaan qunnamaa jiru kaasanii jiru. Rakkinoota kaaniif waltumsuun akka hiikan kan ibsan Injinar Takkalaan bulchiisichi deeggarsa akka taasisuun ibsanii jiru. Bulchiinsi magaalichaa ogeessota fayyaaf dhiyeessii nyaataa, jenereetarootaa fi meeshaalee garaagaraa arjoomee jira. Deeggarsa ogeessota fayyaa taasisee cimsee akka itti fufu ta'uu Injinar Takkalaan himanii jiru. Itoophiyaatti namooti vaayirasii koronaatiin qabamanii yeroodhaa yerootti dabalaa dhufuun walqabatee New Era Research and Development Center jedhamu Finfinneetti oomisha veentileetaraa oksijiinii jalqabuuf haal duree mara xumuruusaa beeksise. Wirtichi kaampaanii teeknoolojii Noordiin jedhamuu fi deeggarsa mootummaa akkasumas abbootii qabeenyaa muraasaa wajjin maashinii dhukkubsattoota vaayirasichaaf oksijiinii kennu yookaan veentileetaraa biyyuma keessatti oomishuuf karoorfatee hojjechaa kan jiru yoo ta'u guyyoota 15 booda oomisha akka jalqabu ibsee jira. Itti gaafatamaan teeknoloojii wirtuu qorannichaa obbo Naatnaa'el Kabbadaa ibsa kibxataa darbee gaazexeessaa bariisaatiif kennaniin akka jedhanitti meeshaalee meedikaalaa namootni vaayirasichaan qabaman itti wal aanaman keessa veentileetarri oksijiinii isa tokko waan ta'eef hanqinni maashinichaa akka hin mudanneef biyya keessatti oomisha saffisaa olaanaa hojjetamaa jira jedhan. Deeggarsi mallaqaa hir'achuun gargaarsa UN isa guddicha kana irratti dhiibbaa guddaa uumaa. Kana malees yaaddoon koronaa vaayirasii wayitaa marsaa jiru kanatti yeroo kanaa gargaarsi kun dhaabbachuun rakkoo isaa maadhaa sodaa COVID-19 wajjii walqabatee jetti Yemenitti bakka buutuun olaanoon UN Liz Grandin. Yemenitti namni koronaa vaayirasiin qabamee hanga ammaa gabaafamee hin jiru. Haa ta'u malee biyya hospitaalaa fi kilikoonni ishee waraanaan barbadaan kana keessa weerarri vaayirasichaa dhalannaan yaaddoo guddatu jira. Ameerikaa dabalatee gargaartonni mallaqaa tokko tokko gargaarsa isaanii hir'isaniiru. Sababni kaanis gargaarsi nuti kenninu iddoowwan humnoonni huutii to'atanii butamaa jiru jechuuni. Heeyyamaa argachuuf yeroo dheeraa fudhachuun akkasuma hojjettoota irratti dhiibbaan guddaan hidhaa dabalatee gahaa jira kan jedhanis jiru. Haa ta'u malee aangaa'onni huutii jecha kanaan haalanii jiru. Inumaayyuu WFP malaammaltummaadhaaf bulchiinsa badaatiin komatu.
Marin jiotaf godama tures jijiramni muras ni dufus da bilen gargarsa kun gahamiti jedum yeron kun yero addunyan namota satila morra gargarsa itidabu miti jeda dabata Norwegian Refugee Council Yemen erra sultan bigem warra huti bras era konjira taus addunyan waltahum virus cha kolachu qaba jechun jeda namni kun dubihiman dabata gargarsa UK gargarsa Yemen if go to in earnestness jedam Gama biran guya kalesam kendominan sudin durfamu Syria kesati torbal lamaf wadana dabuf uwamicha taise ojir ole jram kendomini kun aka jereti furmata siyasaf bal ina coronavirus to achu tatafin UNin godu degaru lola kanada nes jedum Ministeri mumme Spain parlama isani di malab siro muddama dere surati marieta jiruti bi isani rohama darba jirtijechun himan Ministeri mumme Pedro Sanchez ibidichitu anno jala ola jirachu Madridti bakka bo'ocha ummatati himan biyetti virusicha gutumangututi akka muattus dubbatan Spain biyota Europa erra namota virusichan qabaman kuma dibato kofi kuma shantami lama fi dibba furi fi afurtami ja qabachun dursiti kalesa immo lakosa namota duani kuma kudushani fi dibba lama Sodomi sad degal misitem. Hali dukuba kana ni tasgaba jechun kan dubbatan hoggana Europa isa jal kawati. Biyoni Europa dorkawan kawaman akkamin torbe rufu aka salpisu firisu dandaan iyada jrum. Komishin Europa skanumaf karora basa jram. Sabab nisa chufamun biyota dinagde rati iba uma wan jruf. Hogganton ni gamsa Europa guyota lamaf hamar yetani yumalim. Degarsa dinagde tasfamu rati ammas wali fingalim. Ministero ni finansi kanumar rati maria chuf. Brussels ra telekonferensi galgala kana tasisum. Ministeri mumme Italian Giuseppe Conte. Charra kanati fayadame. Europa fujire nyaharati infinutanan. Kufun Kenya hin olu jedan. Spain akkamiti jirti jettaniyo kan gafatan taate odeeffannoon guyya kaleessaa keessatti jiru akka mul'isutti yoo tahes namoota 683 du'aniit jiru kun immoo kan isa gaafa harba 757 hir'isee jira namoonni dhibee kanaan qabaman immoo nama 1,152,044 kunis kan Amerika 1,004 qabdutti aanee lakkoofsa isa guddaadha Parlaman Spain labsi yero muddama hanga ebla didemi jahatim dere surati mariacha jaram yadichi niragas majedamet egamam Spain biyota Europa tarkam fichima fudatan kesatim kunis tatansa ina dukubicha irisera jadan mumme ministera biya Spain Europa namana no era rikun akkamale itiham mate kesa adda duredam Europa kesati namoni bainan dukubichan kabamas duas jirun Egan dawata tafim ordotu tekenam odefanon arraf kabane sinifde ane kanuma bur odefano brotin hanga wali tidevinuti turtin turtigari sinifatato.